gargaaru jirtu akkam nagaa keessanii fi keessanii isin jecha hamdee nagaa qabda alhamdulillah galata rabbii hara immuunaan eenyu qabattee dhuftee eenyu nuuf fidee jechuun keessan noonu inshallah wanamnaan isinii fide nama isin jaalatanii fi nama isin kabajanii nama isin hedduu guddaa qabdanii fi wallahi nama ofii kooteeltillee akka jabaatti hin jaaladhu nama dinqisiifadhullee eenyu jechuun keessanii oolu asumaan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf obboleeyyan kiyya sirriidha namni jireenya isaa keessatti waa hin dabarsine hin jiru. Namni jireenya isaa keessatti wanni inni hin dabarsine hin jiru. Maaliif hojjettanii akkuma gammachuun jiru gaddis jira. Wallahi waa itti dabarsine asumaan nama kana isaanillee eenyu jechuun keessanii oolu isaanis haadha jaaffee jechuudha. Akkasuma wallahi nama jaaladhuudha. Ani yeroo dheerallee isaan hin baranne yeroo gabaabduu isaan baradhe yeroo gabaabduu jennaan jechuudha. Waa hedduu nama mudate keessatti gaafa tokko akkuma tasaa karaa himutti lakkoofsa wal jijjiirre akkitti lakkoofsa sambichaa gareerra wal arganii na fakkaata. Akkasitti isaan argadhee wallahi gaafa wanni isaan dinqisiifadhee wanni isaan kabajuu keessaan wallahi azim dhuguma rabbii dubbachuuf yeroo ani rakkoo hamaa keessa jiru keessatti haati jaaffee ofii isaaniitiyyuu nama rakkoo keessa jiru jechuudha. Yeroo sanittis isaanis yeroo san yuutuubii kana bananii gara kana dhufaa jiranii wallahi achirratti jechuudha. Otoo rakkoo ofii san keessa jiran rakkoon kiyya kun rakkoo mucattii kanaa kuni kiyya caala kan jedhan mi rakkoo kee kana natti kennadhu anatu mana siif ta'a anatu bakka siif buudha jettee haati jaaffee kan otoo rakkoo keessa jirtu na bira dhaabbatteedha. Wallahi waan jedhuun qabu garuu namoonni hedduun gara yuutuubii kiyya kanaan na gargaaranii hedduutu jira. Biyya keessallee biyya ambaallee jiraatanii biyyootuma gargaraa jiraatanii namni na cinaa dhaabbatan hedduutu jira. Waan kana immoo maaliif viidiyoo waraabuu dhabee namoota hedduu kan biyya faranjii jiru jira kan South Afrikaa jiru jira. Namoota kana namas qaamas beekus ta'uu dhabuu danda'a nama akkanaa wal barannis ta'uu danda'a. Namoonni na gargaaran waan kanarratti na gargaaranii erga dhufes wanni kun harka gadi kufee ergasii immoo inshallah viidiyoo haadha jaaffee keessatti ni dhaggeeffattanii wanni viidiyoo irra hojjechuu dhabee fi walitti sassaabadhee yeroo mijeeffadhee namoota kana galateeffachuun barbaada. Kanaaf wallahi wanni haadha jaaffee ani galata isii akka jedhee dubbadhuun qabu. Namni rakkoo ofii keessa jiru rakkoo ofii sanniise gara kee kana as kennadhu. Anatu si gargaara anatu bakka sii bu'a jechuun gisee ilma namaatirraa waan eegamu dubbii baay'ee otoo hin taane dubbii takka lama namni gisee keessattuu kan gisee rakkoo si bira dhaabbate abatan waan fedhes otoo si godhe namni sun keessa keetiin baadu maaliif hojjettanii namni kun rakkoo hamaa keessa jira. Rakkoo hamaa san keessatti namni si bira dhaabbate nama abatan yoomiyyuu hin taganne jechuudha. Kanaaf jechuudha asuma nama viidiyoo haadha jaaffeetti sin dabarsa. Haati jaaffee hoo maal jedhanii maal dubbatu kan jedhu walumaan laala jechuudha obboleeyyan kiyya. Asirratti maal jechuun barbaada nuti akka kana walii haa taanu akka kanatti wal haa jabeeffannu akka kanatti wal bira haa dhaabbannu isin jechuu barbaada. Asumaan gara viidiyoo haadha jaaffeetti isin dabarsa. Viidiyoo isaanii hamma dhumaatitti na dhaggeeffadha. Koomentii babbareeda barreessa inshallah abdii walirraa qabna nuti hundi kennayyuu gara viidiyoo haadha jaaffee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Munaa 24 an haadhuuf baga nagaan dhuftan isiniin jedhee warroonni amantii birallee yoo yaa harka fuunee jirtu ilmaan Oromoo keessummaa mana obboleetti keenya Munaatti argame. Wallahi obboleetti keenya Munaa chaanaaluma kanarratti wal baradheeni jechaadha. Wal baradheeni garuu nama cimtuu ta'uu isii hubadhee akkamitti yoo jettanii namittiin isin bira dalaydu chaanaala kana akka fayyadamtu hin eeyyamneef jecha hin eeyyamtuufillee ammas immoo deebi'ee waan isiin hojjette kan liivii irratti seente viidiyoo isii guutumattuu harkaa diliit goosiste jechaadha. Isin dura
ammallee isiin abdii hin kutannee obsumaan deebitee suuta tasgabbooftee namitti kanallee hayyamsiifattee irratti hojjettee jechaadha. Kanaafuu mana nama cimtuu kanatti dhufee argamee jira. Inshaallah maal isinii qabadhee dhufee yoo isin fakkaate nama tokko yoo nama cimaa ta'e fakkeenya godhatanii jecha nama fakkeenyaaf mucattii kana fakkeenya godhee ilaalaa jechaadha. Ciminneesi waan tokko nin dalaga jettee jalqabdee dalagaa jirti jechaadha. Kanaafuu nuti waan tokko nin dalayna yoo jenne yoo gufuun nu mudate kalaas jennee dhiisna ta'uu qabu. Fakkeenya isinii haa taatu namitti na dhoorgite hin jenne hojiin na baay'ate hin jenne maal hin jenne garuu isiin hanga amma asiin geettee jirti jechaadha. Inshaallah karraa haafis rabbiin isii haa gargaaru. Kanaafuu isirraa waa barachuu qabna, obsa barachuu qabna. Obsa qabaannani namni fakkeenya afaan viidiyoo kiyya kan liivitti seeni yoo na jala haayite sa'aatiin tareemi akiid akkanatti obsee hin dalagu jechaadha. Obsa abdii kutadhee obsa fitadhee dhiisa. Garuu alhamdulillah isinii obsa sin fixannee abdii sin kutannee hunu asiin geettee jirti chaanaalesii. Cimtuu ta'uu isii argee jira. Mashallah tabarakallah ammallee kana caalaa cimii itti fufi jedha. Inni biraa immoo kan isii irraa dinqisiifadhu keessa akka ijoollee viidiyoo tiktookii uumama viidiyoo namaa hin fiddu. Kan ofii irratti hojjetti jechaadha. Nama kana maal gochuu qabna jecha jabeessuu qabna. Nama waan ofii qofa sammuu ofii keessaa burqisiisee yaada ofii fidee yaada kanarratti nama san jabeessuu qabnaa jechaadha. Kanaafuu jabaadhu jedhaanii jabdu ta'uu kee argee ammallee garuu kan caalaa cimii jabaadhu jedhaan inshaallah. Inni biraa mootu waa'ee ramadaana irraa xiqqoomee yoo wal yaadachiifne yeroo baay'ee nuti ramadaana mana namaa waan jirruuf baay'ee nutti mijaatu jechaama. Sababnis dalagaan haalan nutti ulfaata, haalan baay'ata. Kanaafiyyuu xiqqoo nu ulfaata ramadaana keessa isiniin jedha. Maal gochuu qabdi reemmoo naanii nullee maal gochuu qabna osoo dalagaan ulfaatu osoo dalagaan jabaatu inshaallah. Namni quraana silaa rabbiin isaa laaffisee haffaze irra deddeebi'ee qara'ee fi haffaza. Namni immoo akka kiyyaa quraana sirriitti hin dandeenye homa dandeenyu juuzum ammaa dandeenyu sanii irra deddeebinee inshaallah qaraana rabbi nu haa laaffisu. Yoo kanas dadhabnee zikrii godhu du'aayii baay'isuun bareeda inshaallah. Kan kanarraa hafi mootu sadaqaa jechaadha. Sadaqaa fakkeenyaaf dirqama nama fagoo suquun qabdani. Maatima keessan keessaa oollama keessan keessaa fakkeenyaaf oollaa keessanii namni waan ramadaana qabatuun hin qabne namni waan suura nyaatu hin qabne guutee jira. Fakkeenyaaf manuma keenya cinaa yoo ilaalle rakkataan baay'ee jira jechaadha. Nuti ka fagoo ka namni nu argee jedhu san osoo hin ta'in ka rabbi nu argu ka cinaa keenya jiru san ka oollaa mana haadhaa fi abbaa keenyaa jiru ka oollaa mana keenyaa jiru nama kanaaf fakkeenyaaf maatillee haa ta'u maatii keenyayyuu yoo ta'anii jiran namni waan tokko godhachuu hin dandeenye jechaadha. Kana gargaaruu qabna dirqama jecha. Dursitee sadaqaan kan taatu kan maatii fi kan oollati. Maatii fi oollaa keessan rakkataa inshaallah. Nama waan soomana qabatuun hin qabne hanga dandeettaniin hin beektanii nama oollaa ofii hin beekaa oollaa ofii gargaara isiniin jedha. Itti aansee mootu qophii ramadaana akkamitti qophaa'uu qabna kan jedhu immoo ramadaana wallaahi tokkoffaa onnee kenna qulqulleessine namni wal lollee yookaan namni wal dhabne yoo jiraate ofii gaafannee ofii goone fi inshaallah nama akkasitti soomaa jalqabu nu haa taasisu rabbiini. Kan biraa mootu inshaallah yeroo baay'ee nuti amma biyyuma ambaatti soomnaa manuma ambaatti soomnaa kunoo waggaan nurraa deeme jecha umrii nurraa deeme. Kanaafiyyuu inshaallah nama mana ofiititti gattaa'ee soomee nagahaan rabbii ofii qulqulleessee isuma qofa gabbaruu naa godhu. Maaliif jennaan amma namni hunduun beeka salaatayyuu jechaadha. Salaata fi fuxur afaanitti nyaannu dafnee faxarree dafnee salaannee hojiitti kushiinatti deebinaa jecha. Sababnis meeshaan itti dalaynillee taa'ee nu eega meeshaan ganaa itti dalaynus numa eega numa jechaadha kan dhiqu kan hojjetus numa jechaadha. Kanaafuu nama akkana godhuu miti inshaallah. Rabbiin biyya keenya nagaa buusee biyya keenya duroomsee nama biyyatti galee biyya ofiititti waan barbaade hunda guuttatu rabbiin nu haa godhu.
shaqaalummaa man arabaa kan nurraa haa hambisu wallaahi rabbiin nurraa haa hambisu kan isiniin jedha inshaa Allah inni biraa mootuu inni biraa maal haa jedhuri obboleettii keenya kana jajjabeessaa wallaahi viidiyoon isiin hojjettu viidiyoo akka ijoollee viidiyoo dheerallee hin hojjettu maaliif jennaan namittiin hin heeyyamtuuf namittiin isiin bira jirtu viidiyoo gabaabduu xiqqishuu heeyyamteef jechaadha kanaafuu viidiyoo dheeraa daqiiqaa 20 daqiiqaa 30 TikTok irraa fidan kana hin dandeettu fiduu kanaafuu nuti immoo viidiyoo misiin gadhiifatte xiqqishuma tanaa dhaynee haa ilaalluufi sheer haa goonuufi yoo nu sheer goone nama tokko lama argatu dandeetti nama tokko lama sana haa argatu sheer haa goonuufi haa dhaynee ilaalluufi munaatiyyaa ati duruu cimtuudha ammallee kana caalaa sii hafaa kana caalaa cimiitti fuufisiin jedha obsas qabdaa obsas kana caalaa obsii wallahi viidiyoo yeroo biraa itti qophaa'ee sii hojjedha ammaaf mootu atumaanii isin maaniin affeerteef mana isiititti viidiyoo hojjechuuf xiqqoo waraabuuf dhufee garuu nama cimaa akkanaa kana nama ofii ka jabeeffatu abbuma jechaadha kanaafuu wallahi mucootana jabeessaa namni isinii mijaati immoo viidiyoo hojjedhaati kennaa fi fakkeenyaaf namni dandeetti addaati irratti qabaa kun dandeetti dibata rifeensaa hojjetu kan fuulaa hojjetu kan fedhe kan mootu akka koomeediitti diraamaa adda addaa hojjetee waan nama kolfisiisu waan nama bashannansiisu hojjetu baay'eetu jira jechaadha an dandeetti akkasiin qabu namni dandeetti akkasii qabdanii hojjedhaa kennaaf viidiyoo haa ediit godhattee gadhiifattuu isiniin jedha maaliif jennaaniin gargaaruu qabna isiinuu yoo biyya galtee cimtuudha cimtee hojjette garuu amma namitti waan hin ayyaminii fi akkasitti cimtee hojjetuun isii dhibaa jechaadha kana waan taateef obboleettii keenya kana gargaaraa bira dhaabbadhaa immoo hin beekanii chaanaaliin ergamoonni ta'anii haa ta'u garuu argamoonni haa jedhu ergamoonni ta'anii guyyaa hundarratti waa gadhiisuun dirqamaa jedhan kanaafuu eessaa fiddi yoo fakkeenyaaf viidiyoo wayii hin qabaatin eessaa fiddee irratti gadhiisuu dandeetti kun immoo ni ulfaata kanaafiyyuu dirqama gargaaruu qabdan isiniin jedha yoon dogoggoree yoon balleessee yoo jechaan isinitti darbee dhiifama isin gaafadhaa aan obboleettii keessanii haadha Jaafarii maal isiniin jedhanii waan biraa ijoollee Oromoo hundaa isin jaaladhaa inshaallah kutaa fi amantiin addaa wal qooduu haa dhiisnu biyyi keenya kan bilisoomtu yoo nu wal qabanne qofaa rabbiin bilisummaa nu haa fidu rabbi biyya keenya nagaa nu haa godhu kan isiniin jedhaa sirreeffannee misa akkasanii maal jennaan sirreeffachuuf egaa akkasitti akkasii injiraa beere akkasii jawaadha hedduu galatoomaa turtii ana wajjin turtan keessaa mee akkami yaanni an dubbadhe nama mufachiisa moo nama gammachiisa moo nama aarsa moo nama booharsa moo maal jettamee isin waan kanarraa argitanii naaf himaa ishee hin dagatina koomentii keessan immoo hin dubbisa isii jala seenee koomentii keessan hunduma isaatu hin dubbisa galatoomaa isiniin jedha wallaahi obboleeyyan kiyyaa wal jajjabeessuu aadaa haa godhannu yoo namni tokko waa gadhiifate fiinee haa dhaqqabnuu fi rakkataa bira haa dhaabbannu rakkataa kan biyya keenyas kan biyya alas nullee rakkataa dhabar yoo viidiyoo nu gadhiifanne yoo namni dhufee nu ilaalin maal jechuudha sanuma rakkataa kanaafiyyuu akkasitti wal gargaara isiniin jedha silaa Jaafar illee itti affeeree itti fida Jaafar immoo rafee jira sa'aatii kanarra anuma qophatu jira jechaadha turtii gaarii